Tasil. Kottu kaa. Sadaqaa. Haadha faatee wayiin sitti oduu haarawaa, haadha faatee, oduu haarawaa hin nageenyaati. ለምንድን ነው እንደዚህ የጨለመ እንትኔ? Oduu haarawni haadha faatee koo jaaniin gaafa Gondar deemanu Adonaay wajjiniin Adonaay irratti cheat gootee እንትና irratti Joon Daanee irratti birbitee jaartiin kee mana jirti jettee gaafatte haadha faatee. Dhagaartaami na dhagaye. Wallaahi na dhagaye. Isaan hin jirtu. Yaa bilbiltee agarsiifte. Eenyuun gaafatti jaartiin ta'e mana jirti Joon jettee? Daani'eel wajjin jaalalleen turre isiin. Ayyee. Joon Daani'eeliin gaafatte, Joon Daani'eeliin gaafatte. Okay? Joon Daani'eeliin gizee gaafattu Joon Daani'eel maal jedhe seeti? Ani jedheen hin jirtu jedheen. Okay? Hin jirtu jennaan waliin haasa'anii Adoonaa itti dhufeen cufatan jedhan. Amma indagana mana hundarratti dhufe. Dura Joon Daniel jaartii qabaa? Jaartii qabaariilee. Ee, fuuchuuf deema. Amma sabtii surprise gochuu deemaa bar. Okay. Lubbuu nageenyaati, oduu haarawaa bar. Sirri caqasi, oduu haarawaa. Lubbuu mana koo jirtaa inni biqil. Akkasitti haadha faaxee amma kunoo cheat irratti gootee viidiyoo sii baasee, sagalee sii baasee dhaggeessisee, ijoolleen Amaaraa nama 100,000 ta'anii mana jookaritti ilaalanii yaa haadha faaxee. ከዛ በኋላልሽ ብጥብጢin ka'eera annan aare maaliifi jaalala qulqulluu kennaaraaf yaa haadha faaxee ko aniin kun qulqullummaan ganzaba malee na beektaa amala kiyya yeroo hunda na gorsitaa akkana irratti. Niitoorkiin qabdi Abiibti, oduu bareedduu harkaa qabda, niitoorkiin qabdi. Niitoorkiin hin jiru Abiibti, oduu waan bareeda gingilchaa jirta, oduu qabdu niitoorkii siree. Amma kunoo, amma yoo Amma gingilchi yalla. Amma gizeen sitti himuu haadha faaxee koo cheat irratti godhee mucaan ni dadhabee natti fakkaata, galgala galgala waa hojii hojjechuu dadhabee natti fakkaata, haleeluu akkasitti cheat irratti gootee jaalallee sii duriitti viidiyoo ergitee, jaalallee sii duriitti sagalee ergitee, akkasitti inni immoo gabbahee iccitii sii baase yaa haadha faaxee, oduu ትኩስ ትኩስ ወሬ ትኩስ ወሬ haadha Amma faaxee. Fakkeenyaaf jaaninis jaalala biraa eegalteertii miti maa jaalallee biraa qabdii miti wanna. Ee. Taataa Adonaay. icciitii walii baasuu maal kun illee deeme tun illee deemte icciitii biraa walii icciitii walii baasuu miidiyaa irra maaltu ga'e? Ayyee, anaas si hima sababaa isaa, tap tap copy link godha akkana hin qabneef. Wanni akka itti bahee sitti hima. Akka itti iccitiin bahee jaaniin kaleessa galgala akkaawuntiin si ban irratti godhame. Okay? Gizee ban irratti godhamu kanaan duraa jedhan. Okay? Isi jedhe afaaniin jala taa'een dhaggeeffadhe. Dalagaa dhiiseetiin dhaggeeffataa oole. Kanaan duraa gizee na sodaachisuu jettee harka isa harka sii mure. Oh, wayye lubbuu harka sii akkana mummure agarsiiftee yeroo wallallu na sodaachisee ban na jalaa godha tiktookii kiyyaa innaa isantu na jalaa balleesse gizee jettee dubbattee irratti cufe, madaa isii agarsiiftee isa kanaan dura si galee gizee irratti cufu irratti cufe, live irratti cufe kutte. Achiin Joon Daani'el liyaashoo isii tasa waa nyaattu agartee dawwaltee fi live irra teessee maaliif akkas gooteennan anas akkas hin goone jedhee live seenee inninis akkam akkana maqaa na balleessiti jedhee haadha faaxee koo dibbin godhee maal fidee iccitii gadi guure ka isiitu na barbaada ani isiidhaaf jedhee jiruun si ni bada jedhee tani malee waan baay'ee jira. Jaarsi sii gizee hin jirre Adoonaa gizee hin jirre natti bilbiltii kinootii jedhee sa'aatii isaa waliin nu agarsiise, sa'aatii isiin itti bilbilte, sa'aatii isatti sagalee akka nama bakka siree irra ciisuutti sagalee si jijjiirtee akkasi mucaa galaaf mucaatti himteennaan isii galaafatee har'a Adoonaay bixibixii jira gaa. Baxabbaxamee Amaarri wal baxabbaxxee Oromoon achi jalaa ni kolfiti, Amaarri wal fixxe. Akkasitti anuu rifadhee jechuudha. Dhugi, dhugi lubbuu, dhugi. Ankuman qabu barra. Rakkoon afaan Amaariffaa kanallee baay'ee dhagayu an ammoo. Rakkoon amma No, dhagahuu qabda. Afaan Amaariffaa kanaan ammoo baay'een dhaga'u. An amma sanii miti bara. An amma san osoo hin taane jaarsi ni dhufa ni deema። ማ አሁን በዚህ ጊዜ ወንዶች ማለት ነው ይቅርታ አድርጉልኝ ውሻ ናችሁ። ከፈለጋችሁ ይቀመጡ፣ ከፈለጋችሁ ይሮጡ። እንዴመን እንዴት ይወጣሉ? አደፋጤ እንዴት! ወንድ ልጅ እኮ ጥፋት የለውም። እሷ እኮ ነች cheat ያደረገችው የኔ ቆንጆ አደፋጤ ስናወራ። Cheat አይደለም። No, akkasitti hin jedhin fatu laal. Dhiira jechuun rarraafattee deemte ብቻ osoo hin taane dhiira jechuun dhiira hicciitii qabatte. Dhiirri dhiira hicciitii qabatte. Nuti dubartiin obsa hin qabnu beeki. Dubartiin akkuma harmi keenya rarra'u qalbiin keenya rarraati. Sii galee akkuma harmi keenya rarra'u qalbiin keenya rarraati dubartiin jechuun. Mee aarree miira daqiiqaa 5tiin waan daqiiqaa guddoo balleessuu dandeenya. Sii galee garuu ilmi dhiiraa hicciitii qabachuu danda'uu qaba. Uf qoxxobuu danda'uu qaba. Sii galee an dhiira ofiin jechuu qaba. Uf eeguu qaba jechuudha. Malee dubartii faana bobbahee dubartii faana fiigee icciitiin isii kunoo kana akkana taane akkas taane akkana taane akkas taane hadha hicciitii isii baase boru hicciitii ta biroollee akkasuma baasaa jechuudha. Hadha hicciitii intala takka gazzaraggafe boru hicciitii isiillee numa baasaa jechuudha. Akkasii bara dhiirri takka dubartii ganuu eegallaan takka dubartii ganee takka irraa ka'ee takka koruu eegallaan ammallee takka hiikee takka fuudhuu eegallaan dhiirri takka harmallaa tanaanis numa fuudha, dubartiin takka harmallaa tanaanis numa heerumti. Takka harmallaa taanaan numa fuudha, numa hiika, numa deema. Homaa itti hin fakkaattu jechuudha. Homaa itti hin fakkaattu. Sirkatti qaba. Kanaafuu Sirkatti qaba. Anamma gatii isiin cheat irratti gooteef, no, gatii isiin cheat irratti gooteef, isiin intala dubaraati, gatii isiin cheat irratti gooteef Joon Daaneel amma hicciitii isii gad baasuun sirriidha? Never, hin jedhu ani. Hin jedhu. Anaas si qaba. Anaas si qaba. Nuti ilma namaati dhiirattis faraduu hin qabnu. Bakki itti hin faranne isiin isa inni dur wajjin jiranu gizee wajjin jiranu tumee mummuree gadhiisee seenaan sun irraanfatamee isiinis jireenya.